Gaafiin hedduu ka'e. Gaafii ka'e kana keessa tokkoffaa, Oromoon qeesii maaf hin taane jedhe. Oromoo qeesii baay'inaan argiteertanii hin jiru. Tokkee wayii, tokkee akka tasaa sanuu ka uf wal jijjiire bifa adda addaatiin Amaareffa kana qare jedhe malee beeta kiristaana keessa qiddaasiin Oromiffaan hin jiru. Ammoo waa'ee kana kanarra gaafii gaafatan. ለምንድን ነው እኛ የቤተ ክርስቲያን ሊቀመንበር የማንሆነው? ኦሮሞ ቄስ የማይሆንበት ምክንያት ምንድን ነው? jedhanii gaggaafatanii jennaan, Minilik ያሉትን ተረት ሰምተሃል jedheen. Tokko naannoo keenna kaaseetii isaa ammas ni mul'ifna, hin laaltanii. Maal jedhe? ዱቅና መቼ አንሶት ቅስናን ይመኛል፣ ከቶ የጋላ ነገር በጣም ይገርመኛል። Ebada ana ebada meerra deebi jedheen. Akkani meerra deebi natiif jecha ዱቅና መቼ አንሶት ቅስናን ይመኛል፣ ከቶ የጋላ ነገር በጣም ይገርመኛል። Ebada turaaf ta Gorgis baden jetture adaanu qeesiin taanu እንደ akkamitti በየትኛው ቋንቋ እዚህ ወደዚህ ሞክረን ነበር jedheen. ወማ inni afaan ofiitiin dubbate, afaan ofiitiin ወደዚህ ወደ እንትን አካባቢ አርባ ጉጉ አካባቢ mee qeesii haa taatu, Oromoon tun haa barattu jenneetiniin ሞኮሬ jennaan, ዜ የሚባል ፊደል በኦሮምኛ ውስጥ ስለሌለ እስጎ የሚለውን እስጎ እያለው ስላስቸገሩ፣ ዘ የሚባል ፊደልና ቪን አይችሉም። እስጎ ማርነ ክርስቶስ jettee rakkiftee jennaan achi dhiifne jedhaniin. Ani badee jedhee amma namichi karakkate adaa qeesiin taanu finni kiyya qeesiin ta'u maaluma abbaa kiyyaa ta'a jedhee isuma akkuma tasaa deemu Rabbi waliin nu fide. Waan kana gaggaafatee, waan takka takka na gaafatee naan, lakki tana bichaa miti, mee waan biraallee gaafadhu jedheen. Harki keessanuu qaltanyaachisa, yeroo mara ammoo yoo isin beeta kiristaana tan afaan Oromootiin isin himama, gaafa ayyaana keessanii ammoo faajjiin hin jira. Kun Oromoollee baandiraa qabaa, ka Minilikiillee jira. Kamtu isinii ba kenna? Ka Oromoo kun haa ba'u jettan beeta kiristaana irra maxxanfama. Kana mee gaafadhaa wali qaba. Yoo duutan ammoo keessatti awwaalamtamoo qari wali qabaatii mee gaggaafadhaa jedhee waan tokko tokko itti booda galee diggisii godhee sangaa qalee waame, qeesota koottaa jedhee wali qabee hafta Gorgistura amma kaaseetii isaarra caqaftanii eegaa hin waamee diggisii godhee midhaan qopheessee ufii qalee gorree nyaadha jedheen. Maanni arradoo jedhanii tuqan. Ana ka hafta Gorgistura urga kiristaana ta'e waggaa 50 isinuma jala badaara, maal anuma gorra jedheen. እንዴ አንተ እኮ ያረድከው አያስበላም፣ እንዴት akkami harkan kee beenyaachisu jedhan. Haga yoomii jedhe. Haga abba 7 kiristinaan si geettutti, iska sabat abbaat haga si geettutti harkan kee nyaachisu jedhaniin. Ani bade, daalattoota mataa dhagaa, anu abba 7 isin dide yaa mana kiyya jedheen. Akkuma namichi gaaf kaan jedhen dhageenne, ajabduu Arusii jedhan fuudheetiin namichi Amaartichi dhufee Gondar keessaa dhufee, ና እስቲ አንተ ይሄን ዳቦ በልተህ ታውቃለህ? እስቲ እንካ jedheen. Daabbo difoo kana አንተ ጋላ እስቲ mee kana nyaattee beektaa? ይሄን ዳቦ ብላ jedheen. Aare yeroo bittaati waa dubbatee hin danda'u. Daabboo harkaa fuudhee akkana ilaale, kun daalachi moxxoggaan si magaafan kobarii baate fakkaataa bira jire.